Kan immoo akka minorititti al-aqalliyyaat hawaasa irraa xiqqatti lakkaa'amu nuti. Ummata yoom dammeexan? Yaa PP, yaa Biltsiginnaa, Ahmadiin Jabal waan sin jee dhaggeeffadhu deemiti. Yoo arraan tana ifnanni keessan akkana ta'e, guyyaan dukkana keessanii akkam haa tahuu je. Yoo ifaan ifnanaan akkana nu gootan, gaafa dukkanaa akkam nu godhuu deemtanii akkana jechuun maal jechuudha? Arraan tana osoo hin filamin, osoo arraan tana abbaa fedhe filachuu mirga qabnu, akka fene ta'uu mirga qabnu, akkana kan nu gootan gaafaan hawaasni isin filate akka nu godhuu deemtan. Naam. Guyyaa hawaasni isin filate akkam nu godhuu deemtan. Masgiida qabnullee nu dhowwuuf deemtan, islaamummaa teenyallee nurraa jijjiiruuf deemtan jechuudha. Kanaafuu uummanni islaamaa tasgabbiidhaan, bilchiinsaan, qaroominaan, hubannaadhaan waan kana irraa mareettanii bifa gartee tasgabbiidhaan bifa xiiqii qabu with constructive gara gartee seeraa fi sirna kabajaa fi amantii biraatillee hin tuqne mirga kee kabachiisuu keessatti falma kee itti fufuu keessatti dirqama kee bahuun yaaminsa obbolummaa yaaminsa amantii islaamaa si haa ta'u. Warri qaama mootummaa keessatti dhaabbattanii biltsiginnaa waliin biltsiginnaa dheettan fuula rabbii duratti waan isin dhaabbattanii dubbachuu deemtan wallahu a'lam. Warroottan galatooma qaamni mootummaa kan taatanii fi qaamni badhaadhinaa kan taatan kan gabbaatanii mootummaa kana balaleeffattan kan nuti badhaadhina taatus mootummaa kana wanni inni hojjechaa jiru hin deeggaru jettan rabbiin isin waliin haa jiraatu. Warri gabbaatanii toobattan rabbi toobaa teessan isin haa qeebalu. Dhugaa teessan rabbi haa argu. Baga gartan. Baga mootummaan kun arraan tana kana nu agarsiise. Baatiin takka haafteef keessatti silaa siyaasaa osoo mootummaan kun basabbasuu isaa dhama'uu isaa wanni ati beektuun kanaan silaa aqlii qabaate silaa waa hubate mootummaan kun sabaa sablamootaa fi amantii adda addaatillee tokkichoomsee wal taasisee silaa filmaata kanaafillee akka dubartii takka cidhaaf qopheessanitti if qopheessee tottolfatee qaawa gara rakkoo qabu hunda ifirraa cufee na filadhaa je'ee silaa if dhadheessuu malee. Arraan tana alhamdulillah alhamdulillah muslimni osoo amantii keetitti mootummaa kun akkana roorrisu mootummaan kun mootummaa kiyya jettee filatte wallaahi wa rabbal ka'ba jibbinsa amantii islaamaatiif akka filaa jirtu hubadhu. Roorroo amantii islaama irratti akka deeggaraa jirtu hubadhu. Walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal-udwaani jaa rabbiin. Hamtuu irratti waliin deeggarina. Sharri irratti waliin deeggarina. Rabbi ajaja sitti baase. Namni mootummaan kun mootummaa kiyya. Badhaadhinni badhaadhina kiyya. Filatamuu qaba jettee kaardii achi baatee dabarsaa jirtu. Ani waan amantii islaamaa keessatti rabbiin sin jedhu ani rabbi qofaaf hin dhiisa. Rasuula rabbi irratti alayhi salaatu irratti tumsaa jirta rasuula rabbi irratti alayhi salaatu wassalaam. Kaayyoo rasuulaa dura dhaabbachaa akka jirtu beek. Dirree namni hashiisha irratti dhugu afxarsiisa nama muslimaa faxarsiisnee tokkummaa keenya waan biyyaa fi biyyeefillee tolu sabaa fi sablammootaafillee tolu biyya san keessatti mul'isna je'ee hawaasni muslimaa sunnaa rasuulaa hojjechuudhaaf miskiina nyaachisu lallaafaa ofii jabeeffatuuf abbaa biyyummaa isaa biyya san irratti mirga qabu gartee tokkummaadhaan hawaasa kiristaanaa fi waaqeffataa waliin tokkummaadhaan biyya san keessatti gartee mul'isuudhaaf hogguu ni barbaadu mirga hin qabdu yoo ja'aniin. Maal jechuudha kana jechuun? Duuba isin maali kaayyoon keessan? Kaayyoon keessan mootummaa alaabaa tokkoo fi afaan tokkoo fi amantii tokko deeggaru deeggaruudha. Kanaafuu dirree gartee mee waan tokkos isin haa gaafadhu. Arraan tana namni du'e ni jira. Namni du'e ni jira arraan tana. Arraan namni du'e ni jira. Guutuun Finfinnee arra hiriiraa keessa turte. Guutuun Finfinnee arra yaa'ii keessa turte. Uummanni musliimaa gabbeehee ni faxarra je'ee bakka sanitti gabbeehee ture. Nama tokko irraa ajjeesanii alhamdulillah bagan ajjeesin. Garuu arraan tana Oromoon mirga ofii kabajuudhaaf namni hidhame hidharraa haa ba'u jechuudhaaf yuunivarsiitii Jimma irratti dhaabbatee yuunivarsiitii Jimma irratti dhaabbatee Baqqala Garbaa fi Jawaar Muhammad hidharraa haa nu bahan jechuudhaaf hidhame. Obboleessi keenya tokko Muhammad. Arra silaa hawaasni Oromoodhaa Finfinnee keessatti hiriira arra Musliimni Itoophiyaadhaa bahe san osoo bahe ni ajjeefama malee boombiin aaraa ittiin naqamtu ture. Oromoo ajjechaan Oromoo irratti akka gartee murteeffamee jiru hubadhu mootummaa kanaan. Xiqqoollee taatu arra Finfinnee keessatti uummanni hiriira guddaa beesun uummata Musliima Oromoo irra xiqqaa ta'us irra guddaan isaa Amaara, Silxee, Guraagee hawaasa sabaa sablammoota biraati. Mirga haga isaan qaban sanillee nuti akka uummata Oromootti waa lamaan ugguramne, waa lamaan sarbamne, amantiidhaan Oromummaadhaan. Dhaamsi guddaan arra sii galuu qabu. Mootummaan ajaja akka baasee jiru Oromoon akka dhumtuuf sabaa sablamnoonni biraa osoo illee musliima ta'anii akka hin ajjeefamne mootummaa biraa ajajni akka hin jirre beeki. Hin ajjeesinaa boombii aaraatiin addaan facaasaa qofa mootummaa biraa ajajni akka jiru beeki. Oromoo osoo ta'e ajjeesaa matarra dhawaa qeerroo Oromoo dhabamsiisaa jechuun mootummaa biraa ajajni akka jiru beeki. Guyyaan arraa kun siif ragaadha. Guyyaan arraa kun siif ragaadha. Oromoon osoo taate arraan tana musliima Oromoo qofa osoo hiriira bahe Oromoon sun arra manatti akka hin galle beeki. Oromoo musliimaa qofa osoo arra Finfinnee keessatti hiriira bahe Oromoon akka manatti hin galle kana hubadhu. Oromoo gara lamaa miidhamnee jirra. Islaamummaa keenyaan nu miidhaa jiran. Oromoo ta'uuf nu miidhaa jiran. Rabbiitu nu faaye, Rabbiitu saba bal'aa nu godhe ree. Rakkoon teenya badiin teenya Rabbiin saba bal'aa Itoophiyaa fi Afrikaa nu godhuu qofa badiin teenya waan biraatii miti. Badiin teenya kan lammataa Islaama taanee biyya san keessatti argamuu qofaaf. That's it. Garuu Islaamni kabiraa kan Silxee, kan Amaaraa, kan Affaar, kan Somaalee kabajaa qaba Oromoo daran biyya san keessatti kan hubadhu. Oromoon Musliimaa biyya san keessatti kabajaa Silxee fi Guraagee fi Amaaraa fi Affaar Somaaleen mirga kabajaa isiin hagi isiin qabdu Oromoon Islaamaa kabajaa haga isiin qabdu kan hubadhu. Kana hubadhu. Naam, yoon sitti kijibaa jiraadde ibsoo deemiti. Yoon guyyaan kun siif hin galle guyyaa kam sii gala? Osoo mootummaan kun kokkeellee qabee si hudhee si jeesellee si galuu hin ta'u. Rabbiin si haa qajeelchu. Aamiin. Allahumma amiin. Rabbiin si haa qajeelchu inshallah. Amiin Allahumma amiin. Kanaafuu waan mootummaan takkaa nurratti hin dalagin mootummaan kun nurra dalagaa jira. Ol'aantummaan tan gartee amantii mootummaan kun leellisuuti. Kan hubadhu Oromoo fi Oromiyaan Islaamni biyya san keessa akka waan takka hin qabne mirga akka lammii lammaffaallee akka hin qabne mirkaneessee jira mootummaan kun. Kanaafuu dhiifama gaafatuu qaba. Dhiifama guddaa gaafatuu qaba. Nama guyyaa soomanaatiin agabuu oole dachii bara waan biraatii miti. Dachii obboleessoo walleen irratti walifamtu. Dachii gartee Rabbiin keessatti arraffamu. Dachii gartee obbo Shimallis irra dhaabbatee waan fedhe jee. Dachii biltsiginnaan nu filadhaa jettee achirratti walgahii waan feete gaggeessite mirga guutuudhaan. Dachii gartee uummanni amantii kiristaanaa qabu kan gartee ayyaana masqal isaanii akka fedhanitti achitti gaggeeffachuu danda'an. Muslimni walqixxummaan inni dhabee mirgi inni biyya san keessatti dhabee biyya dachii san irratti karaa daandii karaa makiinaa irra deemtu. Karaa daandii hashiishni irratti dhugamu. Karaa daandii maraataa fi fayyaan waan fedhe irratti dalagu. Muslimii dachii san irratti waan gaarii daleena rabbii kadhanne, biyyaafillee rabbii kadhanne, sabaa sabnoota rabbii kadhanne jechuun hayyama karaa kabajaatiin marraa 10 ol walgahii ta'anii Adaanach hundi hayyamanii arraan tana manni gartee beetamaal jedhaniin ani hin beeku maqaa isaati. Xalayaa takkoon mootummaa kana sammuu isaa jijjiiree mootummaan ejjennoo isaa qaama sanii waliin garsiisuu isaan kuni maal si garsiisa? Mootummaa miti ka biyya harkaa qabu. Jara gartee baalabbaataa santuutu harkaa qaba. Kanaafuu Oromoo dammaqiin sin ja'a. Ifqoo qabaadhu. Kaayyoon kuni inshallah yoo Rabbiin fedhe subhaanahu wa ta'ala kaayyoo keenyarraa if duuba nuun deebisu. Akka nagaa baga gartan isinin ja'a. Mootummaan kuni mootummaa sobaa tahuu baga Rabbiin du'aa'ii teenya tan soomana nurraa qeebalee osoo soomanni hin bahinitti laaftumatti nu garsiise. Alhamdulillah. Du'aa'iin muslimtootaa qeebalamuun kuni ragaa guddaadha. Mootummaan kun badiirraa badii guddootti seenuun kuni mallattoo alaamaa du'aa'iin ta'e qeebalamuuti. Kana shakkin laa shakka fi. Naam. Baga gartan, baga warri kalee biltsiginnaa turtan hawaasatti as deebitanii toobattan, baga islaamummaa teessan dhugaa sanitti dhugumatti miidhama isii hubattanii isii tana gartee paartii fi mootummaa fi waa hundaa olii islaamummaan teenya jettanii gara dhugatti baga as deebitan, baga dhugaa ummanni Oromoo ajjeefamaa tureef hidhamaa tureef baga gartanii isinin ja'a, baga gammaddan. Congratulation. Ummanni muslimaa baga guyyaa kana gartanii baga gammaddan. Anaaf gammachuu guddaadha. Maaliif guyyaa dhugaa fi sobni addaan likkitti addaan warra bahuu fi dadhabeef addaan bahe guyyaan kun. Alhamdulillah. Baga mootummaan kun kana dalage. Baga hawaasni muslimaa arraan tana osoo ramadaanni hin bahin argan. Baarakallahu fiikum. Oromoon hinaaffaaf duuli jirti, hinaaffaaf qabsaa'oo jirti jettanii warri nurratti roorrisaa turtan baga guyyaa kanaan isin gahe. Baga. Baga gartan. Abichuu. Abichuu nagaa nagaa. Abichuu nagaa nagaa. Oh, abichuu abbaa jaalalaa. Abichuu abbaa nagayaa. Abichuun keenya masgida nuu kanne. Abichuun keenya dachii nuu kanne. Abichuun keenya iftaara nuu godhe. Abichuun keenya akkas nuu ta'e. Abichuu, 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 way abichuu, way abichuu warri jettan. Astaghfirullah al-azim ya akhi. Soomana jira obboleessoo, soomana nuuf jira. Abichuu, abichuu, abichuu warri jettan. Mee abichuun kee timira miskiina timiraaf timira miskiinaaf hin kenninaa jee mootummaa si dhoowwu. Abichuu timira muslima nama rakkate timira hin kenninaa jee ka dhorkumo. Abichuu pipi badhaadhinaa. Akhi kana dadhabnee bara way badhaadhina koo way abichuu koo way pipi koo. أستغفر الله العظيم. أما تستحي من الله؟ ربي ران سلفة تقول بدأنا بدأنا مالي كوني دكتورة دكاناتي كوني ما دكتورة بدأنا جان دكتورة جاللا جان كوني دكتورة جباتي سبا سبلا موت ولي بوسو جرا amantii kiristaanaa fi amantii islaamaa waliin buusu jira. Osoo sila arraan tana ummanni amantii kiristaanaa qabu ka protestaantii takka ka ortodoksii xalayaa ummata muslima irratti takka dogoggorallee osoo barreesse mootummaan bifa jaalalaatiin warri kiristaanaa jaalala amantii islaamaaf qabu kabajaa ummata islaamaaf qabu je'ee sila kijibeellee araara buusuu qaba malee jidduu isaanitti rakkoo akkanaa babal'isuu hin qabu. Kana abbichuun kee abichuu nagaa nagaa abichuu nagaa nagaa kana abbaan nagaa kana abbaan jaalalaa kana ka ati maraattuuf kana ka ati duutuuf kana ka ati Kanaadaa dhiistee galteef sun ka amantii kee sirraa mulqu jiru kana ka Kanaadaa ka biyya kabajaa keessa qabdu biyya nagee qabdu dhiistee fi galteef sun yaa subhaana man rafa'a as-samaa bil amad. Yoom dammeeyxa? Abbichuu koo jaabar, way abbichuu koo. Sanuu ni booyaa bar. Akka waan Nabi Muhammad isaa ergametti alayhi salaatu wassalaam. Alaa la'natullaahi ala dhaalimiin. Abbichuu koo. Way abbichuu koo. Way way way. Ummata Suuriyaatiif. Ummata Suuriyaa maashaallah. Way waa jaalatta. Way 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 baqattoota jaalatta. Allahu akbar. Masaraa mootummaa keessatti na afeerte ummata Suuriyaa. Way jaalala kee. Way kabajaa kee. Ummata daandii makiinaatii fi daandii ashiisha irratti timira waliif qooduudhaaf kabajaa fi jaalalaa fi tokkummaa isaanii garsiisuudhaaf dirree daandii hashiisha irratti dhugamu timira walii qooduudhaaf hayyama uggurte moo? Mee dubbiin ta'e akka wal faalleessuudha. Ramadaana keessa akka nama baqattootaaf rahmata godhutti masaraa mootummaa keessatti yaamta. Lammii lammaffaa masaraa mootummaa keessatti afeerte nuti barandaallee nu dhowwatte jechuudha. Barandaa. Masaraa mootummaa keenya. It belongs to the public. It is the house of the people. Qabeenya hawaasaati. Masaraa mootummaan ati keessa teenyu qabeenya keenya gibira uummata keenyaati. Bagaan jiraadhee guyyaa kana arge immoo alhamdulillah. Kana booda dubbachuullee baadhu wallahi nan zigaalina. Maaliif wanni dubbachaa turreef duraanis dhugaan ummata keenyaa tuni hinaaffaa fakkaattee ummata garitti mul'ataa turte sun haa ifa baatu jenneeti. Rabbiin immoo ofii isaatii dirree baasee akka biiftuu adiitti guutuu addunyaatiif arraan tana ragaa qabatamaa ol'aantummaa amantii tokkoo, ol'aantummaa saba tokkoo, ol'aantummaa alaabaa tokkoo, ol'aantummaa afaan tokkoo mootummaan Abiyyi kunu inni nu abbaa biyyaa akka hin tahin mootummaa fi abbaan biyyaa sanii qaama bira akka ta'e arraan tana agarree jirra jechuudha. Kana arraan tana arguu dadhabdan. Ustaaz Yaasiin Nuuroo baga karaa keenya deebite boo. Ustaaz Ahmadiin Jabal baga arraan tana dhugaa jirtu hawaasaaf illee ifa baaste boo. Ustaaz Abubakar baga arraan tana dhugaa jirtu hawaasaaf ifa baaste. Ustaaz Kaamil Shamsuu baga dhugaa jirtu arra uummataaf illee ifa baastan. Baarakallahu fiikum. Itti nuufuuf akkanumatti isin jaalanna. Wanni isin qeeqaa turreefis, wanni isin komachaa turreefis waan kana dursitanii maaliif hin dubbanneefi malee jibbinsa isinii qabaanneetii miti. Thank you very much. Ustaad Kaamil Shamsuu, Ustaad Ahmadiin Jabal, Ustaad Abubakar, Ustaad Yaasiin Nuuruu qaama mootummaa ta'ee kan mootummaa keessa hojjechaa ture arraan tana ifaan ifatti mootummaan kun mootummaa isa akka hin taane ifa baheefii jira. Kana booda gaa wanni dubbannu illee hin jiru jechuudha. Akkasii gaaboo jabaadhaa isiniin jenna inshallah. Abbichuu nagaa nagaa jee bara abbichuu nagaa nagaa osuma akkas jettu rabbi khaatimaa sin balleessin. Rabbi khaatimaa si haa tolchu inshallah. Abbichuu abbichuu nagaa abbichuu nagaa abbichuun abbaa nagayaati abbichuun abbaa jaalalaati warri jettan rabbi isin haa qajeelchu. Amma kaayyoon isaa isinii mee bara Islaamaa fi kiristaana walitti buusee kun uummanni musliimaa biyya shororkeessu jiran jee Ameerikaa fi Awurooppaa if jaalachiisuudha. Kaayyoon tokko kana. Lammaffaa uummata qaama gartee kiristaanaa keessaa hagartee isa balaaleeffataa jiru san gammachiisuudhaaf waan kana godhee jira jechuudha. Nuti uummata bal'aa kiristaanaatii fi uummata waaqeffataatii fi uummata pheenxee Itoophiyaa rakkoo irraa hin qabnu nuti. Rakkoo irraa hin qabnu. Adeemsa uummata qaama kiristaanaa bakka hin buune, qaama waaqeffataa bakka hin buune, qaama pheenxee bakka hin buune kan gartee ol'aantummaa diktaatarummaa ol'aantummaa amantii tokkoo, afaan tokkoo, saba tokkoo calaqqisuu barbaadu waliin mormiin keenya. Kana hubadhaa. Kanaafuu jabaadhaan isin jaa qabsoon itti fuufti. Baga dhugaa gartan, welcome. Warri kaleessa siyaasaadhaan adda bahatanii maqaa siyaasaatiin wal abaaraa wal fuhaa turtan, arraan tan ammoo arra akkumatti isin gabbaatanii mootummaa kanatti ittiin itti dhaadattan, ittiin faarsitan afaan illee hin qabdan, hin qabdan kana booda. Akkasii gaa, nageenya jiraadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoo dhaggeeffadhu, waan tokko seema, waan tokko seema. Mee siyaasaa lakkisi, dubbii jabduu tana qabadhuunarra. Amantiin Islaamaa siyaasaa oli, amantiin Islaamaa mootummaa kanaa oli, amantiin Islaamaa guutuu addunyaa tanaatii oli. Addunyaan isii gadi malee isii olii miti. Ameerikaan tuni amantii tiyyaa gadi malee amantii tiyyaa olii miti. Biyya tiyyaa kan inni keessa jiru Ameerikaadhaa. Waan amantii kiyyatti dhufeen qabeenyi kiyya, ruuxiin tiyya, ilmaan kiyya, jaartiin tiyya, abbaan kiyya, haati tiyya, wanti addunyaa tanarraa nuti qabnu hundinuu gatiin isii zeeroodha. Amantiidhaan walitti hin madaalamtu. Haati tiyya amantii Islaamaatiin hin madaalamtu. Kan hubadhu. Wanti amantii Islaamaatiin, gatii amantii Islaamaatiin madaalamu tokko illee hin jiru. Siyaasa, walaa Oromummaa, walaa Amaarummaa, walaa Affaarummaa, walaa Sabboonummaa, walaa jinnijaan kana lakkaa'i. Wanti amantii kiyyaan natti madaalamu takka illee hin jiru. Yoo kun arrallee sii galuu dadhabee, mootummaa farra amantii Islaamaa ta'e kana, mootummaa jibbaa amantii Islaamaatiif qabu kana, mootummaa tokkummaa Islaamummaa didu kana, mootummaa guddinaa fi kabajaa fi jaalala amantii Islaamaatiif fedhii dantaa kabajaa hin qabne kana yoo mootummaa kiyya jetteen, wallahi Rabbi wali bu'aa jirta. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Abboo, hin deeggarinaa, jaalallee hin godhatinaa, hiriyaa hin godhatinaa zaalimtoota, isaanowwan nama miidhaa jiran. Sababaa isin isaan deeggartaniin Rabbiin balaallee isinitti buusaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala azaabni isin tuqallee jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana gaa arallee sii galuu dadhabe. Wayne, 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 maaliin si haa galchuu gaa? Baxabaxee abboo, as keessatti baxabaxee sii galchuu. Arraan tana waan Finfinnee irratti taamisan, mee ka as keessa teessee sobduu jettu sun, mee maaliin sobame? Wayin si gaafadhaa. Mee nuti mee maal sobne? Mee mirga ofii timira Masqala addabaabaayii dhaabbannee hin nyaatinaa mootummaa nuun jedhutu sobe moo, nuti timira waliif haa kenninuu warra jedhetu sobe? Mee wayin si gaafadha. Mee sitti hin aaru wallahi. Mee namni ati ni sobdee naan jettu san, ka asirratti barreessite sun, mee mootummaa timiraa waliin, no, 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 no. Mee Safuhaan Rashiid, mee Rabbii je'iti, soomana yoo qabaatte, yoo nama Muslimaa xaafiin Islaamaa si keessa jiraatte, mee arraan tana namni Muslimaa sun dirree Masqal addabaabaayyitti deemnee soomana hiikkanna, soomana furra je'ee boombii aaraatiin, taankiidhaan, qawwee uleedhaan areemuun suni mee sirriidha? Mee sirriidha? Wayin si gaafadha. Badiin uummata Muslimaa Masqal addabaabaayii dhaqan suni, badiin isaanii maali mee? Mee uumaa isin gaafadha. Saboo yeroo gargari sammuun uummataa sun fayyaa qabdi moo rakkoo qabdi? Laa hawla walaa quwwata. Arrallee abbiyyuu kiyya jetta, abbichuu. Wallaahi osoo abbichuun abbaa kiyya ta'e, wallaahi osoo abbiyyuun haadha tiyya taate abbichuun, wallaahi arrallee jechumaan sin jedhe kanaan sin jedha. Wallaahi wa rabbal kaaba. Irra hamaa mootummaan mootummaa kanaa olii Itoophiyaa keessatti argamee hin beeku. Irra hamaa mootummaa akkanaa. Irra mootummaan fakkeeffatee nu fixaa jiru, nu nyaachaa jiru. Irra mootummaan hamaa akkanaa hin jiru. Lakki, bilaa godhuu dhiisnee jirra. Bara Ramadaana kana keessatti shayxaaniinis hidharraa waan hidhaa waan jiruuf, namni xiqqoo imaana qaba, waan fedhe hin jedhu.